fayyaa harka fuunee jaalatamoo kabajamoo hordoftoota hawwii Oromtiittiitu bakka fayyaa keessanii gubaa jirtu jabaattu galata waaqayyoon nagaa kooti har'a moodee dhufeen jira isiniin jedha hordoftoota kiyyaa hawwii maal qabatteef teechuuf keessa hin hafu har'a mataa keenya saffisaan nuuf dheeressuudhaaf kan nu gargaaru isiniif qabadheen dhufee waan hin ofii kooti fayyadamu jechuudha innis qurunfudiidha qurunfudii akka itti fayyadamnu isinitti agarsiisa. No akkuma argitanu birciqoo keessa bishaan lasseedhaan qabaa ho'aa jechuudha asii immoo qurunfudiin qabaa akkuma argitanu achi immoo sahaaniin qabaa sahaaniin itti naqu jechuudha bishaan birciqoo tokko qurunfudii maankaa lama jechuudha isaan immoo walitti naqaa jechuudha. Bultii lamattis firiijii keessanii dibachuun dandeessu amma torbii tokko angargara galgalan fayyadamaafanii bishaan itti naqa amma qurunfudii itti naqeera isaaniitti bishaan lasseedhe ho'aa jechuudha kunoo isinitti mul'ata maankaadhaan nan sochoosa hamma maankaadhaan sochoosaa walakka inni naaf fudhatuudhaaf jedhee maankaadhaan sochoosee amma galgalaatti lafan kaa'a lawxii isaa hin argitu hin diimata jechuudha mataa keenyatti dibanna kunoo isaan ittiin dibadhu achi kaa'eera akkuma nama shittoo dibatuutti bof itti godha jechuudha kunoo kuma argitan kanatti naqee firiijii keessa kaa'ee bakka mataa keessa qulqulluutti dibachuu dandeessu utuu miiccanis dibachuu dandeessu akka fedha keessaniiti baay'ee dafee kan mataa namaas rifeensa mataa keenya saffisaan nuuf dheeressuudha jechuudha kanaafiyyuu itti fayyadamaa isiniin jedha mataa keenya qabachuun nurra jira waan ta'eef rifeensi mataa keenya bareeduu nuuf dheerachuu qaba keessattiyyuu biyya keenya keessatti mataa dheeraan barbaadamaadha jaallatamaadhas waan ta'eef jechuudha kuni amma hin diimanne booda hin diimata jechuudha akkuma shaayii ta'a jechuudha galgala jalqabee bakka yeroo mataa koo hin dhaaddu nan laaffisaan jechuudha sukkuuma saajii godha jechuudha nan jaalladhasii waan namarraa xiraawuu miti qurunfudii akkuma beektan shittaalan isaallee bareedaadha kun amma galgalaatti naaf diimata boodammoo walitti deebinaa waan inni fakkaatu walumaan laallee amma dhumaatti na hordofaa waan na hordoftanuuf galatooma isiniin jedha warra addisii taatan chaanaalii hawwii Oromtiittiitu like share subscribe gochuudhaan viidiyoo koo akka dhumaatti ilaaluudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha waan kana gootanuuf galatooma nageetti. Kunoo hordoftoota kiyya deebi'ee dhufeen jira mataan koo torbanarraa miccee erga torbanarraatti mataa koo tokko ittiin dibne illeetti akkuma miiccametti jira garuu duraan bultii sadiitti miicca jiramti yeroo hojii natti baay'achuudhaan kakka jechuudha har'a immoo qodaan inni sala yeroo dura qurunfudii kana godhu asinitti agarsiise naaf ispreen ittiin godhan yookaan akka shittootti inni ittiin naqan adii jennaan kana qeyyaree jira jechuudha qurunfudiin immoo kana fakkaatee jira bifni isaa qeyyarame jechuudha amma mataa koo kanumatti fayyadamu jechuudha waa tokko hin qabu qibaatiin qaba koo miiccametti jira jechuudha akkuma beekamu mataan koo hin dhaaddu jedhee isinitti meera na akkasitti fayyadamtu hin sukkuumtu jechuudha lawxii sadii lama keessatti hin argitu ji'a sadii keessa hin argitu jechuudha lawxii mataa keessanii rifeensa keessan dheerachuusa jechuudha utuu ispiree ta'e isa akka shittootti namatti naqu ta'e dasseedha namarra gadi yaa'u dafee qajiisa isaas qaqqaba waan ta'eef jechuudha na akkasitti ankooma keessa buqqee keessa naaf galuutti jechuudha akkuma argitan nutti caccabutti jira harka lamaan misichi godha jechuudha
sana mati tola baay'ee tokko inni qaddu amma yoo dhiqachuu dhiftan rakkoon qabu garuu hambur dhiqachuu barbaada bulchee ammii galgala waan ta'eef jechuudha. Isarraa hafe immooti intini ka'a. Isarraa hafe firiijii keessa kaa'ee narra yaa'e. Akkasitti misijji godha lallaafaa akka bukkee dhaabateetti akka miiccametti waan jiruudha akka dhaabate jechuudha. Na daqiiqaa 5 misaajii kootu jechuudha gizeetti itti dibdanii kaasan. Rifeensi kootu jedhu qabumayyuu lallaafaa waan ta'eef akkasitti misijji qootanii shower cup qabani isin festaalis yoo qabatte yoo shower cup qabatte itti fayyadamtu jechuudha. Tole naatti fayyadama mataa keessan dheereffadha. Akka aadaa biyya keenyaatti rifeensa dheeraa jaallata dhalaanis dargaggoonis jechuudha. Dhiirrinis mata keessan dheereffadha injedhaas hordoftoota kiyya na waan na fayyade isinis itti fayyadama ittiin dheereffadha dheetanii mallaafii jira laanaana kanaafiyyuu isinis lallaafaa jechuudha. Akkuma argitan misijji godheera isinis misijji godhaa isinin jedha gootii kanatti. Harka kootiin bareeche misijji godhee walitti deebinaa misitti naaf jenneen turaatti kun hordoftoota kiyyaa akkuma argitanu akkasitti mishutadhee ka'eera. Kun akkuma argitanu qodaa isaan sirratti fayyadamee inni kun naaf naquu dideenyaa isin jedha xumuree jira. Kun akkuma argitanu na kana fakkaata mishuxeeraanii mataan koo baay'ee haappiidha waan ta'eedhaaf walitti galee malee dheeraadha jechuudha. Itti fayyadamaa like share subscribe gochuudhaanis jajjabeessaa isinitti jedha. Isin jaalladha isin kabaja. Nagaa fayyaanaaf taa horaa bulaa jeebanaa jechuun jaalladha. Nageetti.